Gama ilmoon isii harka dhayxetti moo? Ilmoo tanaa itti dadhabdee itti dhukkubsattee fidde malee lafaan harkan isaa boo. Beekaatiin abbaadha jee itti dhiiste malee inni furmaateetiin kannarratti muraa mataa kiyyaa wala jawaadee wala caalaa lubbuu tiyyaan natti dhabama isaan sadeenuu niin dhabamsiisa karaa sanitti ammoo daa'ima hin tuqu. Irraa hin fuudhuu jiraadha daa'ima sadeen harkaa qabdu sanuu. Kanaa sun irraa. Hattuun ilmaan nama hatteeti kabiraa gubbaan hatu barbaadu jirti hattittiin. Akkas akkasittiin si beekatis kunoo. Hattuu akkasii abbaa lama harkattee miti dubbiin tun mataa kanarraa na oowwa wallaahi akkana jettuu tanarraa. Warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi daawwattoota keenya jirtanii salaamtaa gaafadhu mee gurbaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoodha akkam jirtan nagaa fayyaa isin jecha badhaadha jiruu fi jireenyi akkuma jetti salaamtan tuttu qaaliin to'annee irra kaate bikka jirtanitti isin akka qabdiitiin jecha tokko tokkotti lagaa fi lagaa fi gandaa fi bikka hundaa qaxxaamurtee isin akka qabdu waan mishee waliin hin barbaadu arraan tana maqaa kiyyan irraanfatanii abboo Salamtaa kan nadhuu naan jedhe. Ibsira maqaa bareedaadha kunis garuu har'aan tana an har'aan tana kanaafuu hin dhufne. Amma si waliin lolu maaliif gara lolaa deemuu hin barbaadu. Ammoo inni hin dhufeef har'aan tana kunoo egaa akkuma agartanii kimiyaatu asitti na yaame. Maaliif kimiyaa sin na yaamte? Osoo isheen jiru sheeka dhiiftee har'aan tana kimiyaa sin na qabattee garuu egaa waan isiin asin na yaamteefis waliin haa hubannuun isinin jaa isinillee gaanii beektan warreen koomentii tiisan babbareedduu akka looyisii jalan nu katabdan sanii akka tabaan isinin jaa isaa 24 firiin ni jira akka gaariitti isinii qareetii isin faffaarsee du'a isinii godha saniifuu gaayidaa teenya meeti akkam jetta kimiyaa teenya jechuu kiyya. Waan si yaameef baruu feete. Akka gaariitti. Hin rakkatin anuu si qopheesseen jira waan si yaameef. Wallahi hin rakkatin. Yaa akii baraniin kun gartee miidhagdisee. Akkanatti tun sababa maaliifii na yaamtee jettee oduu yaaddoo inni narraa bari. Waanin si yaame akkuma ati jette sani sheekninii fi jarri sheeka jala jiru sanilleen Gareen jedhe. ee, gareen sheeka jala jirtulleen walumaanuu nutuu garee sheekaati. Egaa warra kutaa Ee, kutaa ta'an hin Amma ka adda kokkotamnee jirra. Dandeenye Haaluma yerootiitu addana kokkotee. Dandeenye naa. Ee, Isaaniif dandeenya rakkoon qofa of dandeenya tam dandeenya akka ajaa'ibaaf dandeenya. Maal egaa? Haajaa wayiitiif isaanis beeki. Sankaa tanaa sani jee ol bahee asirratti siinaa saa'u beeki. Dhugaadha. Dhimma wayiitii fi beeki waa garii ta gara dhoolfattu, waa garii ta ol baaftu, waa garii ta hiccitii tan iddoo kaa kaameeraa duran teenya walii galchanis ni jirti. Dhugaatti. Ta akkanaati isaan haajaa daruurii ta fardiitii fi jarrinis ka akkuma hafarsaanii fi abdiis akkatti jiran ni beektaa mikaa. Jarri shayxaanni san akka isaan godhe. Dhugaa wallaahi. Eh, asii yaadoo jarri yaada biraatii fi fardii daruuriitiif isaan deemaniifin Akka kaate kara biraan baafanne jechuufin ammaa asitti si yaammadhee kaatin akkaan fi sheekarratti isin dawwallee jee. Bareedaadha. Hojii nagayaatii fi kutee hojii daruurii hojii fardiidhaa waan nu infa'u waan bal'ootti ni baasu. Suni kutee jechuufin har'a siifin ibsa jee si yaame. Har'a waan dalagan gartee Juwaadee jammoo juuta jaansa. Boo maalittiin beeka maquma gurbaa sanitu Hin irraa beekne. malleetiin jira. Caalaa jammoo cilee jaan. Awwa sanis dhiise dheeraa dheeraa Cileetti hin sanaaf beekan. sanaaf waara biyya bara. Caalaa jaanii cilee jaanii ani hin beeku. Ijoollee matatti Diima hidhattu. ijoolleen matatti Kanaaf walii gad deemanii ni beektaa miti. Eeyywa. Akka dhagaa shitranjiitti. Biima mataati isiin mee isiin. Kaanis cileedha. Kaanis jujuura. Jaajuraa'u isni. Maqaan isaa qottaasa. Du'aa deemti jaajura. Ah. Akkasi fidanii kalee yaadoo gaara keessa dhaqanii akka nama rahaa jiruu gaara keessa dhaqanii mucaa kiyyallee fuudhanii waan niin godheetti san taati sun lafuma jalaan suuta baasu jirti. Teetuu fudhadheetiin tajuwaadee gubbatti daaddaa naan jette. Waan sun suutuma suutaan dalagu jirti. Akkamitti suuta suutaan dalagu jiraachuu si arge. Kalee micaan isaan bira jira gaara keessa geessitee laa gaara keessa akkana micaa wajjin dhiichisan boo keekiyyaa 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 akkana jetti. Isiin gammachuu arra itti jirtu tana gammachuu boodaan gaddaa jiraa hin beekne. Akkanuma Dhugaadha. gammachuun tun waa sirratti fufti. Arra gaddaa boru gammachuudha. Guyyaa guyyaa tokko qofa hojii Eeywa addunyaan aksiidha. Eh. Arra ni gammadda, boru hiyyaatee gammada, arra atii gammada. Gammaddee laal kan waan isin dhufuu jiraatu hin beekne. Dhugaa. Bakakkaa gubbaa isiin tan firraan agarre mufaajaatti gabbuu deemtu tana hin agarre. Asii naa gammaddee dachii zaamaa goote naa dhiichisu jirti. Deemtee tiyya akka Yaada nama akka nama gartee miiga qilleensa fudhachuu gaara tokko Gaara beekti keessa bakka nyaata haati bahee fudhattee. nyaata fudhat. Wayi nyaata bicha bayisa muuziqaan akkana didii jalaa Ajaa'iba boo haa haa hormaata nama gammaddee akkam ati bijoo adeemis. Qamaatii addaa kana jirta laala. Nama harka isin dheetin jira maali yoom eessa kana keessaa baatan hoo? Keessaan baane. Garaa if jabeessaniiti if nu barsiisuudha akkana jammalee wanni takka ta'e isaan itti jiranii jirti hin gawwoomin. Keessaan booyaa jiran. Keessi isaanii madaadha. Gammachuu jiran sitti hin fakkaatin. Rifaatuu takka keessa sodaa wajjin bujbuu jechaa ani magaara sanuu si siyaameetiin kaleemee mufaajumaa warra dhaabbannaa jara lambaa kana jeetiin firraa maa irraa hin ammaasisa. Ilma daa'imman xixiqqoo hojii jiraa beeki daa'imman sana irrifata jee. Dhugaadha. Firraa hausee. Silaa kalee sana jennee amti boo akka gaariitti caffaraa mi silaa bakkuma san dha'e. Beeka Kubbaa maatii taphatee si gala. dhiise. Miskiinni san zambii hin qabu. Eh. Daa'ima san irra bashnuu jechuufi Dhugaa. ijoollee daa'ima abbaa afurii hojii jira. Ijoollee san irra bashnuu jeetti miskiina sanii jecha si dhiise malee mee kalee halaala baraabbanneetu itti yannaan jeetti firraa si dhiise maaliif Ifira daa'ima fichaananii argina. saniitu bes jidduu miidhamaa jeetiin Dhugaadha. firraa dhiise. Mee onneetam qabdii furmaateen dachii saamaa gootee sodaa takka dhabe gaara dhayitanii. Aan amma shakkaatiin jira ni beektaa? Maal shakkita? Jarri kun gumaa ilmoo san gartee mee mucuma kee fudhatanii shakkaa jiran garuu. Akkumas akkasumaan jechu jiranis akkasumaan jechu jira. Dhugaadha naan taane ani maali bar mucaa izaa baala jaalattee oromoo mucaa? Mucaa lubbu jaalatti. Dhagee immoo mucaa furachuu maal irraa shakkii qaba. Kaan isa mani kannaaf isiin gumaa ilmoo tiyyaa maaliif ilmoo Asan gowwaadhaan gurbaan. gowwaadha. Gowwaa Maaliif gurbaan. maaliif furmaata jechuun ilmoo lubbu feeti gaa karaa sanitti. Dhugaa. Lubbu feeti fadicharraa raawwatu yaa walla hin dhaabtu ifii fi ilmaan akka lubbuu kanallaa ilmaan juwaadee san isii dhalee malee haadha biraa dhalee numan je'anii bara. Oo gammachuu addaa qabda kalee. Bar nyaattee dhuydee billisee nyaattee dhuydee aashaa nyaattee dhuydee saba nyaattee dhuydee Tanuma juujiin. Waa ijoollee akkanatti irra deemtiin siin jee maashaallah abbaa jibbana kan jibbanii bes it keekiyyaa fi idaayaatti hidhaachuun idaaya bakka geessanii ubaa kalee wajjin hin jirtu. Idaayaa hin agarree. Hiraffifte akiid idaayaan maaliif hirriiba guddatti? Nama keessaa qaban kan dubbisuu guddisanii beekan. Hirafti idaayaan akiid hirriiba guddatti hirafte malee sila as baata akkanaati nutiin. Jarri nurra hin jirre faayidaa takka hin qabne haarisuun kanarra haarisummaa irraa ka'ee mana seenee sogguudhaanii fi nutti hallaaqate mee nuti kun maali? Namaa gad jirraa nuti. Namaa gad hin jirru Namaa walumaa gad nuti hin jirru mi? namaa oli Namni malee irraa nuti dhaabbatu. yoo abbaan if qaqqabee namni si qaqqabaa beeka Dhugaa. yoo ati ol qabde namni si ol qaba if gad hin qabin ati jechuun ati jechuun kalafa isaa barbaadani maaliif jetteeti kan daqii hawwi jaroo gabaabduu keessatti Kattaa namicha jaajura saniif irraa baree keessaa bahe. Dhugaadha kana. Yeroo feetitti aan har'allee borullee gartee meeqa waan kimiyaan barbaadde ni godha. Saniifuu laata kimiyaa teenya kumaan jeette firiin yeroo barbaaddetti yeroo feetetti hulaa kee dura irra si bira jira bikka miilli kee ejjetu ni ejjeta ammaasis talamadaa gartee meeqa waan nuti ammaan tana sheekaa fi nutis garee lamatti wal qoonnee jirruuf jecha gareen tiyyaa fi teetuni akka gaariitti hatattamaan waan kana dalaguu qabna maali waan nuti dalagnu Kanas gaartee laa asirratti hin himnu akkanatti hin eeggatin afaan bantanii laa laa Wanni ta'a laa. waan hin jiru deemu hin himu narrallee borullee maal isin wanni eeggattan Waa hunda nyaatan malee waa hunda uummanni afaanii hin haasa'u. dhugaadha amma Waa garee jawaadeen liqimsi. sammuu hin qabu sammuun Juwaadee isaa maqaan hin isaa yaadu. Jaajura. Eh? Juwaadee maqaan isaa Dhagaan duraanuu Jaajura. yaada bulukni hin yaadu. Hin yaadu. Jawaadee akkasii Bulukee furradhaatiin ta'e maaliif kaleelli kunuu bikka dhaqee nu garsiisuuf inni. Bakka akka isaa dhaqe. Asiin Bakka jiraana koottaa jechuu isaati. bakka fakkaattuu akka isaa dhaqe. Dhugaadha. Bikka dhugaadha kan jaaru jaajirumaa guutee bakka sanii bara. Jaajurumaa guutee akka isaa dhagaa malee wanti takka hin jirtu. Cileen taanoo cileef dayite. Taanis biinni mataa biinni carqiidha bari isiin carqumattuu fassarii waa wanni mata kaayan takka carqiidha. Huccuun duubatti hidhe san barreessuma harka dhabee orma ifirraa buqqaasa achitti hidhe malee. Waan akkaa garan qabne cufaatu nu tuffachuu jira laala. Rakkattuu fuula azaabaa cufa. Dura caalaan faan mee maaliin Inni jeessi gowwaatti nyaata. maaliin jeessi masa. Caalaa? Nyaadhuma jiin isa. Waan irraa himan hin qabu. Nyaadhuma jiin waanuma irraa dubbadhu wallaalee isa. Hundi isaa bakka hundi isaa fayyiduma takka hin qabu. Yaa kana qatee nyaachuu dhaqa kalee inni. Duboo hoo. Nyaata Tanaan mana taa dubbadhu. godhutu nyaata dhabdee gurbaa. Mee na dhiisi. Tanaan Eh? dubbadhu si jette jira. Nyaata dhabdee miciyoo sun biratti argamtee nyaata hojii nyaata. Yoo nyaata san nyaachuu baates beeki hin dhiiftu isaan lachuutu ijaa jiru kanaa fi cilee kanaa walumaanuu. Isiitu deemu jiraan isaan. Ee isii deemu Dura jira. ta'an isaanii isii dheedaa. Ee dura ta'an isaanii isiidha. Akka agarte gooti isaan lachuutu. Maaliif akka agarte godhuun kan keekiyyaa fi deennaan qabdeetuma keekiyyaa bakka isaan jiran geesse gaara keessa sanuu. Itti taphatteerta gurbaa dhugaa. Furmaata hin jara lachuummaa. Micciiraa jirti. Ilmoo furachuu fi caalaa samma ilmoo irraa furachuu caalaa maalii micalisaa godhu ishi. Oo kana jaljalee. Ilmoo Calma ilmoo deemu san sana. furachuu ijoollee san furatteeti Mm. maali kara ijoollee imma hordoftoonni illeen furmaateen ijoolleen furadha ijoollee caalaan furadha jetteen harka lameeniin fuudhii malee dhiisii hin jedhanii maali warra guddaa isii deeggara. Yaa wallahi. Harki guddaan isii deeggara furadhuu jedhan malee hin dhiisin hin jedhaniin. Saniifuu arrallee borullee kimiyaan Ilmoo ni fuutii miti ni fuuti. Ijoollee lachuutu akka gaariitti dirqamaan tola ta'e osoo isin hin gaafannetti waan kana nuti Sanbar. uumaan jiru bakka. Sanbar ati nu hojii jirta alaa kulli haal. Ayi dariiqaa nuta ijoollee akkatti fuuntu ni fuuna. Ni fuuna kun. Maaliif ani imma jara kana yeroon kan nu jirraaf malee sodaatti fakkaatte isaan yeroo isaanii kan nu jirru tana. Haa if dhaba haa if hanga isaaniif dhabaniin taa'u jira malee imma ijoollee fuudhuudhaaf maaliif hin danda'a dhabeef sodatti fakkaatte abbaadha haa olii gannaan na ammoo furmaateefiin kanatti muraa mataa kiyyaa. Kana numa kan namne yaa mucaan. Muraa mataa Mucaan kiyyaa. numa kan namne Furmaateefiin ijoollee tana kanneen gumaa namaa numa hin taane mucaan. furmaateefiin maal deengada shanshalannitti kaayamaa miti. Tiinii mata kaayarra tiinii qaama guututti. Laal akka gootuun sii maati. Qolla ofiitii xaaqaadhaan gad darbe akkanatti. Aywa. Eh, xaaqaan Maal deengada miilatti ilmoo akkana gabbuusu. maal deengada ilmoo baateetti miti. Wallahi si shaanxaa guddaa laalladhee shaanxaa keessa kaayee qaritti godhee itti qollafuu jiraadha. Yoo kofaltaasa. Wayi. Ah, bar nama booda heraaru deemuu nan. Shaanxaa keessa shaanxaa laalladheen shaanxaa guddatti itti qollafa isii. Akkasiin jira. Wallahi gama ilmoo fuudhichaatitti lubbuuti yaannatti baha. Ilmoon takka hin baatu. Gama ilmoon isii harka dhaayitetti moo? Ilmoo tana itti dadhabdee itti dhukkubsattee fidde Naa. malee eh, lafaan harkan isaa boo. Beekaatiin abbaadha jee itti dhiiste malee inni furmaateetiin kanarratti muraa mataa kiyya wala jawaadee wala caalaa lubbuuti yaannatti dhabama isaan sadeenuu niin dhabamsiisa karaa sanitti ammoo daa'ima hin tuqu. Kana Irraa hin fuudhuu jiraadha daa'ima sadeen harkaa qabdu sanuu. Kana osoo narraa. Hattuun ilmaan nama hatteeti kabiraa gubbaan hatu barbaadu jirti hattittiin. Akkasi akkasittiin si beekatis kunoo. Hattuu akkasii abbaa lama harkattee miti dubbiin tun mataa kanarraa na oowwa wallaahi akkana jechuu tanarraa oowwa.